እናንተ ለዚህ እኮ ነው እኔ አታሽቃብጡ የሚለው። ለዚህ እኮ ነው አትመኑ፣ እነሱን አትመኑ የሚለው እኔ ለዚህ ነው። እግዚአብሔርን ለምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? ሎሚን ታውቃላችሁ፣ ማንም ልጆች ታውቃላችሁ። እኔ ከድሮ ጀምሬ አውቃታለሁ እቺ ልጅ ማለት ነው። እና እቺ ልጅ ዱባይ ነበረች ያለችው እና ምግብ ነው የምትሰራ። ምግብ ትሰራለች፣ ጽዳት፣ ልብስ ትተኩሳለች፣ ሁሉ ነገር እሷ ነች የምትሰራው። ዱባይ ውስጥ ታውቃላችሁ ትንሽ ስራ ይበዛልና እሷ ብቻ ነች የምትሰራው። እና ደግሞ በአብዛኛው ደግሞ ምግብ ነው የምትሰራው። ሁሌ ምግብ ቪዲዮ ስትለቅ ምግብ ነው የምትሰራ። እና የውላቸው እቺ ልጅ አሁን ማለት ነው ከነዛ ሰዎች ጋር አሁን ብዙ ልጆች ስታዩ ሰውዲ ሆናችሁ የት ሆናችሁ የትኛ አረብ ቤት ገብተሽ ነው አንቺ ታድለሽ ምናምን። እሷም ደግሞ ስትናገር የነበረው እነዚህ ሰዎች ጥሩ ሰው ናቸው፣ በጣም ጥሩ ሰው ናቸው፣ በጣም ጥሩ ሰው ናቸው። አረብን ለመግዛት እኔ በፍቅር ነው እነሱን የገዛሁት፣ በምንድን ነው እነሱን እንትን ያልኩ ስትል ነበረ። እሷን ስታሞግስ የነበረው እሷ ለራሷ ነች ማለት ነው እነሱን የምታሞግሰው። እና አይ እንደዚህ አይነት ሰው ሀረብ መኖሩ በጣም ደስ ይላል ብዬ እኔ ራሱ የሆነ ጊዜ እሷን ቪዲዮ አይቼ ነበረ። እና ብዙ ልጆች ደግሞ ማለት ነው ብዙ ልጆች ደግሞ ማለት ነው በጣም በቃ የት ቤት ነው ያለሽው? ከዛ ልጅቷ አሁን ከዛ ቤት ወጥታለች። ገባችሁ አይደለ? ከዛ ቤት ወጥታለች አሁን ልጅቷ ልንገራችሁ። እና guys ልጅቷ ደህና አይደለችም። ወደ ኢትዮጵያም ገብታለች ደግሞ ችግሩ ማለት ነው። ወደ ኢትዮጵያ ገብታ ተመለስ። እንቲ ለምንድን ነው ቆይ ቪዲዮ ያልቀዳችሁ ምናምን? TikToker አይደለች እንዴ? ለምንድን ነው ቪዲዮ ያላሳየችው ስትገባ ምናምን? እኔ በጣም አይቻት ነበር ልጅቷን ማለት ነው። ግን ከዛ ለካ ልጅቷ ተጣልታ ነው መሰለኝ በእነሱ የገባችው፣ ተጣልቶ ነው መሰለኝ የገባችው። ከዛ የሆነ ቪዲዮ አይቼ ቪዲዮ ለቃ ምናለች፣ ግን ተመልሼ አሁንም ዱባይ ነኝ፣ 4 ዓመት ነው እዛ ቤት የሰራሁት አለች። ገባችሁ አይደለ? ለምን 10 ዓመት አረብ ጋር ትሰሩም እና ምስጋና አታገኙም? እንደ ውሻ ነው የምትቆጠሩ። አንድ ነገር ባጠፋችሁ ቁጥር አሽቀንጥራ ነው ወደ ውጭ የምትጥላችሁ ማለት ነው። እና ከዛ አሁን ኢትዮጵያ ሄዳ ቤተሰቧን ጠይቃ ተመልሳ አሁንም ደግሞ ሌላ ቤት ገባች መሰለኝ። ሌላ ቤት ገብታለች አሁን ተመልሳ። ከዛ አሁን ቪዲዮ የጠፍታ ነው ምናምን ስትባል አይ እንደዚህ ሌላ ቤት ገብቼ ነው ከዛ ቤት ወጥቼ ኢትዮጵያ ገብቼ፣ ከዚህ ሁሉ ምንም ቪዲዮ እንትን ያለችው ነገር የለም፣ የለቀቀችው ቪዲዮ የለም። ከዛ ቤት ከወጣች ጀምሮ ማለት ነው ወደ ኢትዮጵያም ስትሄድ የትም ቤተሰቧ ጋርም ስትሄድ የትም ምንም ቪዲዮ የለቀቀችው ነገር የለም። ከዛ አሁን ስትባል እንደዛ ስትባል ጥሩ አይደለም። እኔ አውቄ ነው በቃ አውቄ ከላይ እየሳቁኝ በቃ እንትን ማለት ደበረኝ። እስከ መቼ በቃ ደብቄ መኖር፣ እየሳኩ በቃ ሁሉም ነገር አስመስሎ መኖር በጣም ደብሮኝ። ለካ ልጅቷ በጣም ተበድላለች። አውቃ ነው የምትስቀው። ለምን ካሜራ ፊት ለፊት ሰው ፊት ለፊት ቅናተኛ ሞልቷል። ለምን ጠላቶቼን አስደስታለሁ ብላ ነው። ከዛ አሁን በቃ ደከመኝ ምናምን ምን ትላለች? ብሬክስ ሀበሻዊ live ሲገባ ብሬክስ ሀበሻዊ ጋር share አድርጉልኝ ምናምን እያለች ነው። ለምን እቺ ልጅ አሁን ተቸግራ ነው ወይ ደግሞ ደሞዟን አልወሰደችም ወይ ደሞዟን አልሰጠዋትም ወይ ደግሞ በስነ ስርዓትም አልሸኛትም ወይ ልብሷ ራሱ አልወሰደችም ይሆናል። እቺ ልጅ ወይ ራቆቷን አንድ ልብስ ይዛ ነው ከዛ ቤት የወጣችው። ገባችሁ አይደለ? ሰው የራሱን ችግር ሚዲያ ላይ እንዲህ ነው ብሎ አምጥቶ አይናገርም። ግን እቺ ልጅ የምትቀርቧ ሰዎች ካላችሁ እና እንትና ጋር አሉ አይደል TikToker ኦች ጋር ገብታ ችግሯን ብታወራ ብርም ከሆነ እነሱ ጋር ብር ካለ ሀቋን እንድትወስድላችኋለሁ። እነሱን ደግሞ የምታሽቀነጣጥሩ እንደዚህ ያረብ እንደዚህ ነው ምናምን የምትሉ ሰዎች ማለት ነው እንደዚህ በአፍንጫቸው ይውጣ። የእነሱ እንደዚህ ሳቅ ማለት ነው ጠላት ነው። በአፍንጫቸው እንደዚህ ይውጣ። እነሱ እንደዚህ ሳቁ ማለት እከልዬ በልዬ ሽኩራን አሉ ማለት ወደዱኝ ማለት አይደለም። ይሄንን ማሰብ አለባቸው እናንተ። ለማንኛውም ምን ለማለት ፈልጌ ነው፣ እራሳችሁን ጠብቁ። አብዛኛ አብዝታችሁ ከነሱ ጋር መሳቅ ምናምን አይገባም። ጥሩ ሰው ነኝ፣ አይ እኔ ጥሩ ሰው ነኝ ማለት ነው የሚገባው እና እነሱ ጥሩ ሰው ነው ከማለት ማለት ነው። እና እንደዛ ላችኋለሁ። ራሳችሁን ጠብቁ። አብዛኛው ሰዎች ደግሞ ሰው ስስቅ ሰው ጥሩ ነገር ለብሶ ሲወጣ ምናምን በቃ የተደሰተ ነው የሚመስላችሁ አይደለ? አይደለም። የሰው ቤት የሰው ቤት ነው። የባዳ ቤት የባዳ ቤት ነው። ገባችሁ አይደል? የሰው ሀገር የሰው ሀገር ነው። የሰው ቤት ውስጥ ማንም ሰው አይደሰትም። ልክ እኛ አሁን ከዳማ አገልጋይ ነን፣ የሰው አገልጋይ ነን። ማንም ሰው አይደሰትም። ልጆቻቸው ነው። እኛ ባዳ ባዳ ነን። ስለዚህ ማንም ሰው አይደሰትም ለማለት ፈልጌ ነው። ሁላችሁም ራሳችሁን ጠብቁ። አከብራችኋለሁ፣ ወዳችኋለሁ። እኔን ደግሞ follow share ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ይሄ አዲሱ account ኤ ነው። Follow share አድርጉልኝ። የምትወዱኝ ሁላችሁንም እወዳችኋለሁ ነው የምላችሁ። እወዳችኋለሁ። እሺ share አድርጉልኝ። Jijjiiramuu namni hunduu ni barbaada. Garuu nama hundumaaf mijataa miti yookaan immoo namni hunduu jijjiiramuu hin danda'u. Sababa maalii jijjiiramuu dhabaa? Ani jijjiiramuu nan barbaada. Jijjiiramuunis naaf naa ta'a jedhee namoonni baay'ee of amansiisa. Garuu jijjiirama sanatti jiraachuu dadhaba. Namoonni baay'ee galii isaanii fooyyessuuf jijjiirama baay'ee ni barbaadu. Namoonni baay'ee barnoota isaanii irratti jijjiirama guddaa fiduu ni barbaadu. Walitti dhufeenya nama duukaa qaban jijjiirama guddaa fiduu ni barbaadu. Maatii isaanii yookaan immoo namoota duukaa jiraatan duukaa jijjiirama guddaa fidanii milkaa'uu ni barbaadu. Kun garuu isaaniif saatiitti mijachuu dhabuutu jira. Yooyyaa, akkam jirtu jaallatamtoonniif kabajamtoonni hordoftoota koo Oroon Inspire warri taatan, akkam naaf jirtu? Tole, guyyaa har'aa barnoota baay'ee bareedaa ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota kodhumaatti turtii gaarii. Tole, mee namoonni baay'ee maaliif jijjiiramuu dadhabu yookaan immoo keessi isaanii osoo fedhuu maaliif milkaa'ina irra yookaan immoo jijjiirama dhugaa sana argachuu dadhabu? Sababa maaliidhaan mooti jijjiirama irraa akka nu duubatti taanu kan nu taasisu jechuudha. Jijjiiramni waan namni dhuunfaan tokko namaaf laatu yookaan immoo wanta namni barbaade siif hiixatee laachuu danda'u miti. Akkanuma immoo kan namni barbaade bocee siif laatu miti. Jijjiiramni ifaajjii guddaa barbaada, dafqa guddaa barbaada, fedhii guddaa barbaada jijjiiramni jechuudha. Namoonni baay'ee jijjiiramuu ni barbaadu, garuu immoo jijjiirama sanatti jiraachuu dadhabu. Maalirraa kan ka'e? Tokkoffaa sababa sodaarraa kan ka'e, sababa maal jedhuurraa kan ka'e, sababa namoota natti qabamuu danda'u jedhanii sababa yaadaniif kan ka'e namoonni baay'ee jijjiirama isaanii ni sodaatu jechuudha. Jijjiiramni wanta namni abbaan arge siif laachuu danda'u miti. Jijjiiramni kan ofii kee afaajjee dhamootee waan barbaadde taatee fiduu dandeessudha. Jijjiiramoonni baay'ee karaa diidaarraan namatti ulfaachuu danda'u. Keessaaf alaan rakkoowwan adda addaarraa kan ka'e jijjiiramuu dandeenya. Kana osoo hin taane jijjiiramni dhugaan jijjiirama keessa ofiirraa jijjiirama yaaduuti. Jijjiiramni inni jalqaba irratti barbaachisu keessa ofiirraa of qopheessuudha. Jijjiirama bakkeerraa osoo hin taane jijjiirama keessaadha kan barbaachisu jechuudha. Nam tokko milkaa'ina irra ga'uuf, nama duukaa jiraachuuf, wanta kamiifiyyuu kan isa barbaachisu jijjiirama keessaadha malee jijjiirama bakkeerraa osoo hin taane jechuudha. Fakkeenya tokkoon sii fudhadhe, nama rafaa jiru tokkoon nam tokko deemee dammaqsi yookaan kaase jijjiirama hin jedhu, jijjiirama sanaaf kallattii ta'uu danda'a. Nam sun erga dammaqee booda maal gochuu qaba? Erga kee maalirra deemuu qaba? Haala kamiin maal gochuu qaba? Eessa deemuu qaba? Maal gochuu qaba? Haala kamiin deemuu qaba kan jedhu namticha sanadha. Jijjiiramaaf karaa ta'uu danda'a namni sun dammaqsuun, garuu namni sun jijjiirama ta'uuf hin danda'u. Namoonni baay'ee kallattii milkaa'ina nutti agarsiisuu danda'u, kallattii gammachuu nutti agarsiisuu danda'u, kallattii wanta yaadne sana akka nuun galma geessisu nutti agarsiisuu danda'u. Isaan garuu guutummaa guutuutti nu duukaa jiraatanii galma sanaan nu ga'u jechuu miti. Isaan kallattii nutti agarsiisuu danda'u. Garuu kallattii isaanii sanaan qabannee jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Kanaafuu maal gochuu dandeenya? Nuti ifaajjiin keenya, dadhabbiin keenya, ulfinni keenya wanta nuun goonu keessarraa ta'uu qabaa jechuudha. Dhamaatiin keenya, dadhabbiin keenya keessarraa kan taanetti yeroo fedha emotional taanee kaka'umsaan ani jijjiiramuun barbaadan, akkas ta'uun barbaadan, galma ga'uusuma barbaada jennee waan baay'ee haasofne kan galma hin geessisiin hafnuuf, kan waan baay'ee karoorsine galma hin geessisiin hafnuuf, tokkoffaa maal, jijjiirama keessarraa honneerraa madde osoo hin taane jijjiirama yeroodha jechuudha. Yeroo baay'ee kan nutti miidhamu. Tole egaa, mee seenaa tokko wal faana ilaallee adeemnu. Tole egaa, mucaa dargaggeessa tokkotu ture. Mucaan dargaggeessi kun immoo yeroo hundumaa biqiltuu isaa kana bishaan obaasee guddifate. Erga bishaan obaasee guddifate gaaddi tokkoffaa isaaf gaaddisadha. Lammaffaa immoo soorata addaa isaa laata. Mukni kuni jechuudha, biqiltuun kun. Tole egaa, mee kookii yookaan immoo firee isaa kana nyaatee ittiin jiraata. Yeroo tokkorra jalaa gogee dargaggeessa kana jalaa. Yeroo kookiin isaa kun yookaan immoo gaaddisni isaa kun jalaa gogu baay'ee dhiphate. Eessan naqa jedhani, akkamiin godha, haala kamiinan jiraachuu danda'a, na jalaa gogeenaan eenyu duukaan jiraachuu danda'a jedhee baay'ee dhiphate, baay'ee boo'e, baay'ee yaadde. Garuu wanta inni gochuu danda'u bishaan argachuu dhabeetii. Kanaafuu gaaddisa tokko kana bishaan itti naquun qaba jedhee bishaan obaasuu jalqabee jechuudha. Bishaan kana namoota birriitiin itti bilchisiisee dhaqee akka isaan bishaan lagaa waraabanii baala isaa kana irratti akka isaan naqan taasisuu jalqabe. Garuu bishaan itti naquun isaa kun baala isaa kana hambisuu fi hin dandeenye, gaaddisa isaa kana hambisuu fi hin dandeenye, irraa harca'aa adeeme. Yeroo muraasaaf duwwaa irratti lalise. Yeroo kana dadhabbii baay'ee booda maal akka godhaa jiru bitaa isatti galee garatti citu gaafa wallaalutti deemee nama ogeessa gaafate. Maal gochuun qabaa? Kunoo gaaddisni koo otoon ilaalu, otoon irraa sooradhu na jalaa gogee baduufidha. Kanaafuu maal gochuun qaba jedhee beekaa sana gaafa inni gaafatu yookaan immoo ogeessa sana gaafa inni gaafatutti. Tole egaa ati bishaan irratti naqaa turte kana eessa isaa irratti naqaa turte jedhe. Matama baala isaa irratti ol baaseen bishaan naqaa ture gaafa inni jedhutti, wayi dogoggortee jirta. Kan ati irratti naqaa turte baala isaa irrattidha. Keessa isaa irratti osoo naqaa turte yookaan osoo hidda isaa irratti naqaa turte ta'eeti baalli kee goguu hin danda'u ture. Kanaaf immoo ati baala isaa irratti osoo hin taane hidda isaa irratti naquu qabda jedhee deebiseef. Namtichi kun erga akkas ta'eeti jedhee baay'ee hubate, baay'ee irraa barate. Nuti illee yeroo baay'ee dogoggoroowwan keenya yookaan immoo misteekota hojjenne yookaan wantoota dogoggorre kamirrattiyyuu furmaata kan ta'u osoo hin taane, kan aara galfii ta'u osoo hin taane, kan nu yaadnu haala kamiin dafnee wanta sana hambifanna. Hambifachuudha furmaanni wanti jiru. Garuu wanta sana hambisuuf wanta nun gochuu qabnudha barbaachisaa yookaan murteessaan. Wanta nun goonu sun maal? Wanta nu barbaachisu sana dogoggora dogoggorreerraa, hojii keenyarraa, maatii duukaa, walitti dhufeenya nama duukaa, dalagaa keenya irratti, wanta kamirratti dogoggora nu hojjenne sana otoo hin taane, wanta nun ittiin dogoggora keenya sana sirreessinudha barbaachisaan. Nuti dogoggora keenya sirreessuuf waa'ee dogoggora keenyaa odeessina osoo hin taane furmaata isaa odeessuu qabna. Maal dharee furmaanni isaa? Baala isaa osoo hin taane hidda isaadha. Jijjiirama isaadha. Barbaachisaan wanti keessaa maddu. Kanaafuu waan baay'ee akka isin irraa barataniitu abdii guddaan qaba.